Hayyee. Maal balballi maal waan gootan? Goretti bareedan buyyaa kanatti mitan si keessaa gabbaasa. Maqaa baanan san maqaa san jala deemeeti. Ganaan Ibraahim akkuma geessee kashaafaa kalee isaatii fi tun hunda laala. Laantu malee silaa kama galchita. Keessa warantanii hodhatanii jirtanii. Dhageeffadhu. Abraham Sii galee? dhabamtaan atillee akka dhabamtaan taa beekadhu. Tamam. Milmee sammuu adoo keessa jirte. Haa waan takka ta'u. Calii Wallahi si du'a kam. Eeywa. Si du'a kam. Kadila kana. Yaa, Usaamee dhaabbata. anis wajjin dhaqabaa wayya. Isiin tun maallaqa. Jawaadee. Nutu teenyaafuu yaman kana keessa. Kalaas dhaqi ilaali garaan agartee yoo dhabde dawwali ni jeemna yoo rabbi irra. Kan gurgurachuu turtan isin. Hojii ba hojii haa hojii. Narraa hiikan. Wanni narraa hiiktus maaltu jira maaltu irra jiran. Bikkaa dinaan jettu Abraham dhaqee dhabe. Funduqa irratti funduqa jiranii micoo maal to'ata boo diroo. Yaa mujrim. Higaa Isinuu mujrimoota. dhaqee haa. Nuti eessa mujrimoota? Nuti raahmata si godhu jirra Oromoon akka jettuun ajjeesaa jirti Oromoon. Dhaqee. Waan ati Ibraahim goote sareen gaafa goone ajjeessa. Jirtaa sila. Ani du'e. Aboolutti mii siin jeelan. Bo bo dhaqeessa. Micoo hin jirtu maal qabtee Kaamala maamsa turtanii kanatti kana ollaa taa'ee gara dura. Higaa himi kaaboo. Maaliin himaa? Aboo miti yoon hin jirtu hamdiyaan funduqa dinaan jettu hin jirtu eegdota maal siin jennu. Uummata Siin qalbii ajjeesin jenne. dhagaa. Akkaan na tumtane. Uummata qalbii dhagaa. Mee eesseetti hamdiyaan dhaan hirkatti hin jette maal qabatamte. Eessa qalbiin dhagaan isinoo warri Aboo. kaasaa warra taphatu. Hamdiyaan kisha kiyya Warri jirti kaasaa deemaa warra taphatu. barbaade. Kisha kiyya jirti deemaa Meeshaa barbaade. keetii miti fi Aboo, qaama keetii keessa jirti himi bakka isin jirtu. Miciyyoo bikka isin jirtu ni madeeroo. Duufeeta. Ammaan gara sun ta'e duufeeta jira hii. Mee ana raadhise hee. Bo Himi. bo miciyyoo himi kaa. Ara tumsa yaammattani. Bikka jettu himi siin jee bo miciyyoo. Tumsa yaammattani. Tumsi dhalaan maal waa si godhate Bo mucaa dhiiraa akkana qalbii jabaatu ni agarra akkuma ta'e mucaan qalbii jabaata. Gurbaan Ati duufi bakka inni jiru himuu kamtu asii Uummanni jira. kun uummanni wayiin deemu Arraba arraba darbitu kana kan qabnes kan sana tarkibna himi. Uummanni sharriin kun hundi wahuma takka akka nama eenyuma takka. Aboo. Takka hin qaban. Aboo dubbadhu siin jennee bal. Dubbadhu bikka jettu nuu himi miciyyoo. Nyaata naa kennan. Nyaata Nyaata. Nyaata. Bo Nyaata maali? Arrabni na gogu. Nyaata maali? Daaraa fides nyaachisin. Ayi. bo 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 isin Ibraahim akkas gootan maali bo Akka gaara. nyaata barbaadu. Ogguu nama harka Eessa banaa jira? barbaadu. Jaarsi eessa jira? Eessa jira? Eessa keessa? Mee abdii Jaarsa eessa? feemaa duraan hin qaban nyaata. Diraamaa qabanne. Sanneen deemtaa bo ni deemtaa. Hin jirtu sa? Ni Hin deemtaa. jirtu? Aboo eessa keessa siin jedhe mucaa eessa keessa bikka mucoon hin jirtu mucoo dhabne nuti. Ani duraan. Itti yaadi ula irratti si deemsa mammaa. Bani hoolaan isin Ittiin jedhe. deemsa Bani hoolaan deemnee dhabne yoo jedhu guyyaa lamaan kana kaleef eessa yaa Maal bani hoolaan hin tunees. Bani hoolaan xarafa magaalaa baasan ka hoolaan maraa Qaariyaa moo baadiyyaa? Achi isin jiru. Dheene dhabne haqan Kijiba waan isaanii akkasii bitte jira Achi sheekanii kaartaa amma bira funduqa tokkanii ittiin maal. aan jedhu kana dheengedda funduqa ittiin Foon aan jedhu. saati moo akka isaa kaawwatanii nyaatan san maal? Egaa Waanumaan baate. Ija nama laatu Aboo- hadis. aboo Ija nama maal laatu taataan hadis. isa maal na Maal godhan? kan laatu bitaa laatu waa raafota akkattiin afaan kana kana Bo- isa suuqaani. aboo ni hin ta'u hin ta'u. Akka lallaale. Bikka dhugaasanii. Osoo harka namaa Kalee fi kan inni oofaa ooftee? Silaasirraa yakanii maala Achi irra jettee oofaa ooftee bilaash mishwaara beekan baasitee. Ija diimtuu Boo baasee mishwaara beekan dhugaasifte isaan barbaachamti. Mishwaara beekan barbaachisu jiran. Ati dhiira kana itti inni san gisee Bo. qabde san. Ana akkanatti hin tumne. Akkamitti Ana hafte? akkanatti hin tumne. Boo kafan itti ta'u sami kan Lakki ta'e. ni gubbattanii fannistanii harkaa gubbatti taphattan. Akkasi kophee irra baatee dhaabbattan. Himi. Nuti hanga ishii nuyi Himi, Ibrahim baafnu himi. asii si jeemna malee. Isinitti Siin balaa. deemuu daa'u. Akka akkanaa kanaa garaa na gubee fite sira. Kana bashaqa isa godhe akkam. Mudhiin isa kutaa. Ee bakka baanatti. Silaa lubbuu tanarraa kutanii wisaa. Himee bar himeeti. Eessa hin ta'e eessa hin ta'e mee mee si Bani hoolaan mishwaara qabne jinoo lebanti. Bani hoolaan. Aboo jedhe. Hoolaan tun tamaan. Bani hoolaan jechi nu geessachi haftaa. Qaariyaan tana bakka uummanni keessa jiru san inni. Achi hin jiru. Jiru, Hin jiru. Hin jiru. Rabbi dirmadhu. Yaa Rabbi Yaa dirmadhu. Rabbi dubbadhu. Isaan cabgodhanii. Dubbadhu. Yoo ammaan tana himte, yoo ammaan tana himte, nama biraarra dawwalleetiin namni biraa deemee isa fuudha. Akkasi gadhiifamta. Abo himi si jenna malee hanga dhaamtee hima. Tamam hanga dhaamtee himi. Arraba gadhiifamta isaan dawwallee. Arraba baase. Himi himi mucaa. Arraba baase. Haa mucaa kan mucaan jechuun malee yoo sooti mucaan agarre nuti. Himi. Sooti isaa. Harka kiyya harka kiyya. Himi harka kanaan nama Mani mani mani. Sooti malee sibiila kanaan dhoote. Mucaan keessa. Ee. Kanaan ta'e. Abo. Himi akkanaa isaa kana kana. Ta qalbii dhagaa isumaa fiddan. Akka kaatii kana garaa na gubee waamee kanaan akka Adeero, jette. Himi ni. Osi. Osi. Himi ni. Eenyu si tuqu jira sa? Eenyu si tuqu jira? Himi mucaa. Tun uleedha. Akka isa godhanii tun uleedha. Du'uu barbaadda homaa isa. Akkan naman laalin ija tanaan naman laalin akkan. Inni maal addaa nama Naman laalin. Aduu Yee araba rabbaasta. Jaasanaas baasa. Diimtuu rabbaastaan. Waan takka na gootu iji diimtuun. Micoon isa kuteetti. Hai Ini makalas. ajaa'ibaati numaa inni. Eessa micoon? Fooqii jaalala. Aboon xooxxamtu. Akkanuma firraa waan arge. Basa basa haasa'u. Dhageeffatu. Deemna funduqa irra oofee fi asii banii hoolaan mishwaar meeqa baasee asii xoo jira. Bo. Aawwan si dhageeffadhu. Aboo dhageessi siin jee. Waan nutti himi nutti himi haa nutti himtu nutti himi nutti himi haa nutti himi nutti himi haa. Dhageessi aboo. Aboo du'uu barbaadda. Hai gurbaan namaa diyaa himi haa. Dhagaa si Fooqii jee. jaalala. Fooqii Fooqii jaalala. jaalala. Aboo. Jaasanamaa akka nama ni gootu. Bo. Himi haa nutti. Jaasanamaa akka hin miidhagoo. Dikka geessan mucaan Fooqii jettan. jaalala kana warra eenyu ammaan dawwala. Akka kasaa kanaatu mataa hunda dhukkubsee. Dhagee. Aboo. Ni jettani mucaa. Hin ajjeefne. Duuba isee rahim haaqa. Ifa jees beekan maal? Intalti ba'uu deemti. Salaata keessaa ba'uu deemti. Hayyee. Ballamni naaf isii hojii qabnu. Arratti itti boodaati. Hayyee. Himaaraa jaalalaa dhaqiiti. Fooqii gama jalaa. Fooqii gama jalaa. Badurumatti. Ee naannoo san barbaadi. Naannoo san barbaadi. Ulaa diimtuu. Hima ulaa diimtuu. Ulaa diimtuu. Ulaa diimtuu. Hordoftoota dhaggeeffadhaa. Dhaggeeffadhaa. Eessa deemti? Eessa deemti baallamni keessaati? Kan jechaati moo keessatti ajjeeftan moo kan gurgurachuu yaa? Ani ispoonsara naa godhuu deemti. Eessa akka godhan akira umurri keessan maali? Isin amma sanumaa achi akkana godha jirtan isa. Ani ispoonsara naa Umurri keessan maali? Maali? Aboo. Si Aboo dubbadhu. maali? Jedha haa kabira miila haa kanarraa kumta kana siisa gurbaan kaa jala. Dhiisi beekaa akka qabu jira. Irra deemnaa garaa kaara deemna garaa kaara deemnaa. Tamam. Aboo dhageessaa. Dhageessaa yeroo. Aboo dhaantu si jeebtiti adoo duutaayi. Anaa sirraa qabu jiran gana himi bikka gubbaa hima qa. godhu. Yoo achi deemtanii dhabdan. Yoo dhabne hoo. Khalaas anuma ajjeesa. Achi deetanii dhabnaan. Khalaas. Oromoon achi kamtee agarsiisa isa akka godhan. Khalaas, dhaabbannu asii bira. Oromoo dirmadhu. Bida wayaa. Dhaabboon hin dawwalaa birra. Eenyu Yoo itti dhabame du'a jedhee akka furmaata Dawale dawale. Bo. barbaadaafuu. Saka akka isaa kanaan mana meeqa hidhee taa'u jira deemnam lamaan. Bar nuti baatii meeqa akkana irraa hin barbaada ala haftoo jira jira. Isumaa fidden tana. Ani Bo. Sitti qeessee yoo namaa dhageeffadhu. Wanni kaameraa duuba na tumtan ni gaa. Gana si Lama kan si achi kun achi kun namaati. Deena si gonne. Aloo? Eenyu jooti dhaan Haa du'a eessa jirtan? Bani Kooyilaan bakka inni jiru miti moo bakka biraa himu jira? Bakki inni jiru amma fooqii jaalalaa jaa bakka kanaa bakka mana Baduruma darajaa gama jalaa tokko jiran. badurooma gama jalaa fooqii jalaa jee. Yoo dubbiin dhugaatu baattee duuta. Gama oliitiin moo gama gadiitiin bo? Gama gadiitiin. Gama gadiitiin siin Osoo jaa. hin baafanne dhaqa bijin. Eewa dhage dubbisiisuma. Ballemni keenya kaakiraa irraa osoo hin baafanne dhaqa. Eeyo. Eeyo eeyo eeyo. Fooqii jaalala gama olii fite. Gama gadiitiin. Imaaraa diimtuu ulaa diimtuu. Ulaa diimtuu. Ni kireeffattani meeqa Ulaan kireeffatan? tami bo? Ulaa diimtuu ulaa diimtuu. Meeqa kireeffatan? Doolaara 1000 kan kireessite. Isin tun maallaqa dila kana kusaamee dhaabbata. Isin tun maallaqa dila kana nutu teenyaafuu yaman kana keessa. Khalaas dhaqi ilaali garaan agartee yoo dhabde dawwali ni jeemna yoo rabbi Kan irra. namaa gurgurachuu turtan isin. Ani hin beeku. Ani beeku. Hojii dalagu. Ulaa fooqii diimtuu gama jalaa jee taawulaa diimtuu darajaa jala. Ichi jee bakki itti dhiise. Ni himtaa hin. Ulaa diimtuu jeejiin. Ulaa gibbii diimtuu jee gibbii diimtuu gisee ol seenan. Ulaan illee diimtuudha jee. Bikka isaan kireeffatan fooqii jaalala jala. Eewa Ulaa diimtuu. yalla yee Haa isin dhaqqabaa isaanii dhaqqaba haanii isin. tamaama yee. Eegaa boo yoo achirraa dhabne lubbutee si ba'a deera Ah, sun. dhaqqabi Dhageessaa. jiin. Carraa qabdu fayyadamee. Isin dooraala kumaan namuma ilmaa Oromoo itti bitanii Doolaara 5000 mee eessaa fide yaman kana keessa Yaa dalagaan hin jirre Yaa birraa akka isin beektan Ajaa'iba. bakka dalagaan hin jirre bakka teenyaafuu yaa rabbi nu bulchiisu jiru tana eessaa fidan. Aboo ajaa'ibaa uummanni hattummaa dhawwaa fida kaa maali uummanni Laa uummanni kun kalee namaa gurgurachuu ture. Aboo. beekama beekama. Wallaahi kalee namaa Ogummaa seesa nama qabu hundinuu waan akkana waan akkana beekama. Kaampaanii hojii Boo kalee keessaa baaftan hin ta'a. Kaampaanii maal? Ani kaampaanii beeka moo kaampaanii beeka? Dhageessaa. Doolaara 5000 haasoftan. Garaan Ibraahim akkuma geessee kashaafaa kalee isaatii fi turu hunda laala. Laaltu malee silaa akkama galchita. Keessa warantanii hojjetanii jirtanii. Dhageeffadhu. Abrahaam Si galee? dhabamtaan atillee akka dhabamtaan taa'ee beekadhu. Tamam. Milmee sammuu adoo keessa jirte. Jaajii kana qabaa. Gadi deemi dhaqa. Isin harkaan beeni jaajii. Kun san harkaa bani jeemna. Akkana qabnee si gara. Hidhaan jeeftee jirtidha. Isin kaasii harkaan beeni laaffatee jira. Dhiyoo hunda cafaqu jirraa maal akka Ee sabba akkanatti harkina tanaan garaa Jaajii kana qabanis. akkanatti uffata isa goggoodhaan. Safaa isaa hin baasa waan safaa isa jiraatu. Bakka keetii kana beeku. Afaan issis godha. Wal bira si finna. Wal bira si finna. Mujrimni takka faana ati yoo. Ani? Ati eessumaa dhufte? Ani moo? Ayima. Suma biraan dhufe gaa. Arra isin uummata gartee akkana nama nyaatu kana hunda nyaachise turan akkas garsiise jechuun dhufe waan akkana godhatu. Waan afaan haasaytanii kana silaa ilka kana oshuma isin keessa godhanii. Wayin siimaa hoo. Mana Asii wayin siimaa. hayyee. Maaliif? Osoo isaanii kunis. Hamtu. Mana. Siin wajjin sin ciniin. Guddinni kana godha dhufe nama ciniinaa gowwaa. Itti gadi godhate. Naaf himta. Agarsi. Hayyee. Naaf Naa wajji walii galii asirraa na baase. maal naa kan Waan gafeetee si kan. Haay Maal jette? Maal jette? Maal jette boos? Ni jira. Isaa wajji olii galee kana silaa baasaa. Suuraan kun naan nuti dhala ari'attee nu tuffattee maallaqa isinii kan namaa jettee itti gargaarta. Biraan jennee bara. Dawaa naa fidiin jenne. Mee maal si fide? Dawaa naa. Aboo kijibin kijibin. Kottu mee teessina. Yaa dhala rahmatan qabdu. Hayyee meeqa naa kannita? Waan ati. Meeqaan yoo hangaan fadhe hangini hangana feete jinaa himi. Kana namarraa gurraacha turtan sellaan. Na baasta ati asirraa. Ani ani akka keetii kana maaliin baasa? Akka keetii kanaa meeqa na gube? Waa meeqaan itti kasaare? Way diinaa wajji wal barachuu jira diinaa. Maal naa hojii wal baratta? Ani akka keetii kanaa jedhee wal baradha? Naa hojii wal baratta? Na hojii wal hin barattu. Ani ganaa namuma tokkoofu garaa laafin sadiiseetiin jira. Ati immoo wanni inni siin jedhu Maal jette? odoo gartee lolaas hin tahin maallaqa waan intalarraa fuutan san addaa wal qixa nuuni fuuta. Asirraa yoo na baaste. Waan akkaawuntii keessa jiru siif hin hawwala. Akkaawuntii gamma yoo dura hawwilte malee ani akkana sin baasu hawwillaan odoo birraan hin dhufne si baasa. Asirraa siistama tokko uumtee asirraa yoo nufi bakka naa jirte malee akkamittiin si. Baaltoo si kaayetiin si baasan sin jee kun amma iftuullee nu biran jirtu gabbaatee jirti. Baaltoo si kaayetiin deemii juwaadee faa laalu jeeni qajeelchee si baasuu ta'a. Ispoonsara siif gooti bakka kiyyaatu. Ani moo. Yoo dhugaa barbaadde. Kiyyaan siif dabarsa. Nagamaanii bahuu fadha. Ummata egiifuu if jibbe kanaatiitu biyya alaa nama baasaani biyya alaati takka yaada biyya alaa sammuu tiitana keessa sammuu tiituun takka na dhufteen beeku. Micoo sammuu qulfii waan isin joon dhageessa. Qulfiin si kan sammuu qulfii hin ajjeesin wayii jiraanii. Maal kan taaf? Osoo kee guutuu cawsuun jaaban maal kan taaf? Maal kan taaf? Biyya alaatti si baasaa kaana baasuu. Waan maal lafa toosan? Si keessaa hin baasa maal kan taaf? Intala laa uummata ajaa'ibaa. Maal kan taaf? Maallaqa san yoonii nan maallaqa sanii fi si waliin dhiiga kan dhiiga sanii si godhi maal kan taaf? Himi! Eessi jira amma? Duutee dhaabbu rakkoo kan ta'u baay'ee si garsiisa yoo hin cabsi hin goone kanatti.